Jay na Jay. Jay. لا قوي برا كذا Jay. No, ito kan Jay Jay me. Harage king mo Jay na please. قوي قلت لك ركوني نجا Jay na Abduro. Na no ko duro na Jay. أنا لاقي يدرر ربي Jay دار Jay ana sin Jay. هارو Ay نجي نلاقي aro ko fa video ba mi tana fi arida on fakata ye. بس كوفا نلاقي أنا Jay man ka aka mo kana harage fi bana. Harage please. نلاقي بس كنيجا Jay ikimu. كونو هارو جيكين ما ركو كمان Isi akan ma sura fa خلاص. لا Embelezin ga ko. Hunkati tana embelezin. Hunkati tana embelezin. الله لي ما يني Rumeya. سني بيجي أنا قبل كذا وان تك ما أنا قبل سرير إني فيكي وان برا أما ريفو جيمي تبغى تريمتي جيمي تبغى تجرتي زمان نبلي سكي جاه الدنيا الدنيا خبج والله ربي ساعة خبج زمان no مسكين والله الدنيا قليلة نما. الدنيا شو قرو والله يا. جيمي تبغى جرا وان ديمون جروهم بين أنتي برتمو سياسة برات ديمون تريسي عليه كليسس جيمي صوت بدو هرجي كينج جاي جان أنا أفهم جاني حركة ونقاب سيسان نجوا سيسان هاي أكنا ما تاجند بكبرنا فانو ثاني وفني تكت كوان تقري ثاني ونقاب سيسان هرجي كينج جينا هاي جي هو برا أنت كا جيمي أورمو ولين تبدو كيسة أرسي كينج جاي ولا جا كينج جاي شوا كينج جاي وان جدا متكان نجين يو أمارو جتا بتقوفا Irraagale. Sano takin mo wallo jettu takin arsi jettu oromo king fajai jettan gizi amara wajju tabatte oromo mi mali kutaan kam yu king gidarar kuto arsi ni sa hundinu tokkum maltu dramas biratti zamanon quban qabu jollena jalaki ararge king je hajattu ja khalezi aranje akana mata kotti natti dagame ani maal inni harargee king naanjoo sun maali anoo maali wan jedhamu jechuun maaliifin ja'aadha laatas biratti. Ani hargeera okay naa galee jira. Ifoon hargeera. Ani maali ati kun maali? Taphatii jiru lafaa kaatee. Amma lafaa kaatee unkaan harargummaa miti. Amma namni ijoolleen arsii takka baaree takka osoo waliin taphanni jiru baaree king jee yoo ja'ani ani akka mufitti qopheessa. Maaliif akka nama tokkotti ani Oromoo waan ta'eef baareen sun anaatii ta'in akkam jaaladhu. Mana haadha isii dheeyinaaf hanqa jaan tokkotti viidiyoo takka si erguu danda'a miseenjaratti seenaaf ol kaayyadhe waan ta'eef jechuudha. Amaarri takka nafxanyaa ijoolleen kutaa biraa takka gabbaatee akka ijoolleen teenya narra rorrisan hin beekan. Amaarri takka mana haadha isii dheeyinaaf naan jeen beekanii ganama galgala asirratti waa hedduu dubbadhu jechuudha. Sigalee nam tokko dhiibanii gisee nam tokko if keessaa baastee dhiibdee arrabsee nam tokko gisee waan bakka isin dhiisa isinirraa deeme yoo jee maaliif akkas jetti jaanii ammas lammada namarra duunu sirriidhaa miti. Sirriimti. Maaliif waggaa gaafa gargaarsa harargeessanis hin qarqaartu isiin gargaarsa maa'uun gargaartu isiin dubartiidha humna hin qabdu osoo naan jaanii osoo arrabni dulli sun narra bu'u ijoolleen cinaan ijoolleen harargee na bira dhaabbatee kutaan Oromoo kutaan 11 na bira dhaabbatee irra du'ee ummata keenya ka harargee keessa beele har'a warri akka na arrabsu kun guyyaa san eessa turan gabbaanii dhaabbatanii hin dhaabbanne. Anaatu rakkoo san arkee namoota walitti keessaan ijoollee walitti ijaaree iyyisiisee miidiyaa kanarratti akkasitti uummata keenyaaf tirmadhe sun jechuun immoo uummata kiyya waan jaaladhuufi hojiidhaan malee harargummaa takkiin immoo eenyummaan hojiidhaan malee haasawaanii miti arrabsaanii miti jaalalaan kan deemuu qabu malee tooftaan kan namni deemuu qabu arrabsuudhaan takkiin aan akkasi jechuun harargee jaalatu miti xiqqeessuu ta'a malee. Harargee jaalatuun hojiidhaan hojjettee agarsiisuudhaan aan akkan beekutti jechuudha. Waan dila kana giseen irra godhan callisee deebi'anii dheengadda waan biraa bultii kiyya keessa seenanii miidiyaa irratti akkas godhee ibsaa maal jenna miira keessa seenee aaree baqqaanii ndaawum akkas ijee himadhee bikka biraa himadhee keessaa isin keessaa ubbee ijeen kuteen beekta. Maaliif na roorrisan wallaahi laajiin. Hai rakkat dewer media namni bar. Maanta kasin joome maakee ani bariisaqee guddaadha. Ilaa ati irra siraan dubbanne ati hojiitti hin jirtu. Namni nama hojjetu irraa yaadda haasawaa beekta. Ani silaasii taate deebisaan deebisuuf nama suniif. Ati ijoollummaan si jirti tanaafuu daddaftee deebisaan deebisettee dhaggeeffatanu ati hojii jirta. Namni hojii jiru gayyuu ni qomatama. Meedisi namni hojii jiru agartee
yeroo guddaan eegata polishaan ta'u guyyaa hojii jira namni irraa dubbata guyyaa hojii jira namni hin qabataan atis hojii jirtaa namni dalagu jirtaa namni akkanatti si faayataati ati maaliif kunuunsnee deebisuu kana dhageeffachuu maaliif hin dhiisne gurraan kan inneef. Usuu keessa hutee akkuma ijoolleen na yaamneef illee hutee bara amma keessaa hutee bara akkas godhee bara maali jenna ani arrabsamuus wanti naaf haarawaa miti. Garuu namni gaafa deddeebisee namni akka kiyya oobsas hin jiru usuu bira hutee namoonni gurguddaan maaliif micoota irraa maaliif dubba maaliif namni kun maaliif kajeellee hin jiru bara. Kan anama kana wal fakkaate kana arrabsus kacallisee ilaalus tokkuma naaf jechuudha. Guyyaa tokkollee dhaabbadhaa namni jeen jiru. Biyyaansi namni guddaan tokko Harargee keessa bara namni gurguddaa hedduu jira ustaazota alammaata meeqaa jira. Miidiyaan irratti namni tokko gaafa lafaa kee dubartii tokko irratti girri jee deemu. Namni kutaa biraatu yoo ilaale qaanyidha. Kun maqaa Harargee xiqqeessuu maqaa Harargee gabbuusu malee ol kaasuu miti dubartii takka irra girri jechuun jechuudha. Dhugumaan si himaa bara. Hanga xiqqoo bara. Hanga xiqqoo tokko. Waan si jaalataniif sunis dhagee yaani waan kan keessaa bare. Gidee isaan jaamtu gidee si tokko maaf cinqinaan nu biran dhuftuu jaan. Ati akka agartee ati bar ati tun laasitaa biikam danda'u. Walaa billahi. Wanni isaan jaalisi qaban keessa maal jetti Oromoon diriiraa takka. Jaala keessa adurreen bineensaa jaan. Silaa bashoon jaa bashoon gaawwan biraati nama biratti. Jaala keessa adurreen bineensaa jetti. Jaala keessa adurreen bar ilmoo isii nyaatti mitaami. Jaala keessa bar bikaan isaan kaayadhaa isoo jettuuti jiru adurreen nyaatti si jaalatan wallahi bilaa harki guddaan Harargee ati egaa hin boona amma fakkeenyaaf siin hin boona. Intala Harargee. Wallaahi ani si jaadha wallahi siin boona. Nyaatti arraas dhageessan arraas baruus afaan jetti ani Harargeedha abbaan si Harargee ayyoon si Harargee obboleessi amjaan Harargeedha dhageessan jettan. Ati maal sakkitti hafte dika sunitti maaliif arte Harargee kin guyyaa isin gidee isin jaa maaliif arte. Ani kaleessa arras Oromoo himachuu ture. Anammas jechuun maali Harargee kin guyyaa jettee maal rakkoon qaba. Mee takka lama sadii Harargee kin gaa jennu Jee rajee. Jai. Koi berang kana ni. Jai, no itu kan jenne Jai me. Harage king mo Jai na please. Koi gusta kera ko ni jonni ja. Jai na abduro. Na no ko duro na Jai. Nerege duro rabis dar. Jai ana sin Jai. Haru niji na tagi. Haru ko fa video ba mi tana fi arida on fakata ye. Bista ko na tagi. Anju. Jai man ka aka mo kana harage fi bana. Harage please. Bista kanija. Jai itu. Kono harage king mara ko. Isi akan ma sira fer خلاص. La. Embelesin ga ko. Hunkati embelesin. Allah ni mai ni. Rumaya. Sani mi ba. Anna ko bulchi waan taka maan kana ko bulchi di ni feki waan bra. Amma reefu biin taphachuu turre miti. Geemii taphachuu jirutti zamaan obboleessa kiyyaa hedduun jedhee hedduun akka kabaju wallahi rabbi isaa kabaju. Zamaan no miskiina wallahi hedduun irra qaliila nama. Hedduu jechuu garuu. Wallahi. Inni geemii taphachuu jira waan deemuun jiru hin beekne achi biratti immoo siyaasa biraatti deemuu ture si galee. Kaleessas geemii osoo taphadhu Harargee king ja'ii jaan. Anaaf ja'anii harka ol nu qabsiisan nu jechisiisan hayyee akka nama ganda bikka birarraa faannoo taanee dhufne takkatti akka waan Tigree taaneet ol nu qabachiisanii Harargee king jenna. Hayyee jee kutee bira aan takkaa geemii Oromoo waliin taphattu keessatti Arsii king jee Wallaggaa king jee Shawaa king jee waan jedhamu takkaan dhageenye. Yoo Amaaraa hojii taphattee qofa Harargee sanoo takiin immoo Walloo jettu takiin Arsii jettuun Oromoo king faa jee jettaan gisee Amaaraa hojii taphattee Oromoo miti. Maaliif kutaan kamiyyuu kingidha laata Arsiinis taatu hundinuu tokkuma. Maaltu jira ammas biratti zamaanoon quban qabu ijoolleen jalaa Harargee king jee haa jettu jaa kaleessi arrasee akka nama tokkotti natti dhagahame ani maal inni Harargee king naanjoo sun maali anoo maali wan jedhamu jechuun maaliif hin ja'aadha laatas biratti. Ani Harargeedha okay naagalee jira. Kun Harargeedha. Ani maali ati kun maali. Jiru lafaa kaati. Amma lafaa kaati. Unkaan Harargummaa miti. Amma namni ijoolleen Arsii takka Baalee takka osoo waliin taphannu jiru Baalee king jee yoo ja'anii ani akka mufitti qopheessa. Maaliif akka nama tokkotti ani Oromoo waan ta'eef Baaleen sun anaaf biyya tiyya. Arsiin tiyya. Waan dhiiga kiyya ta'e tokkotti immoo namni tokko jee keessaa waan Harargee keessatti dhaladhe Harargeen tiyya dhiiga tiyyaame
جاي جزيت مزعفة كم لالتمي وان كان بدو ما عارفة ne arsati amma dubiya ma demu jurtu wani je wal fakati dubiya ma sirra demu jurtu orola sirra demu jur wajin wal fakati asbi kabira furatte rakko ngabu jara khenya isinis jajurman wanja tujette male din himte dagi sanjir tawri dolo duftan يوتي wari dolo duftan dagi sanjir ثاني متبر يوتي مرة كوكب ركون كوبر iman kabu إيه يو جيكي يوتي أوبر ركون كوبر قرو inkabu رأيت إن مو ما تدرسان يدرو معهم بتاع nama atilal rabbi mal jibda rabbi af adunyarra afrika si ume afrika kaisa ethiopia si ume ethiopia kaisa oromia si ume oromia kaisa harige gori si ume harige kaisa hiro si dale to rabbi jara tarat bar mo charra ka ko fatu bar afrika gutu kaisa to bedalata nama charra ka butu afrika gutu kaisa oromo te oromia dalata nama charra ka butu afrika kaisa harige te harige dalata harige kaisa chiro tate dalata جيش ما أعرف كيف أفهم شنو أفهم روبوتي صحيح تلقيتك أيه magala ciro maka jalat alat namni khabid cinken gabo sida wala jirani iralla nati da gaysan an interviewer for the first time interview ability gore tingira o da gaysan قالتهم فوات قالتهم يا ابن جيكي والله أني akas أنا وانا بيو قبضن يوجرات بنت يعني والله أنا جباكي سنين قبو أنا إسي وانا جبتن نفقاتاو أنا إسي نجيبو سنتين وانا إسي نجيبتن إسي بقى وانا إسي نجيبتن نفقاتو والله مالي والله جباي سنين قبو ربين كنار كامي wala sinjibban wala sinjibban أنا ta بقى taka وانا بقى مالين بلي إسي جولو متين wala sinjibban jole harage sinjibito dana wani yani be khutakati jole harage sinjibitu be والله بالله عتي سان جبتو سان سنجبن جاله جري فكر بيتشاجان ايه عتي سان دبو ندي نيازا ندن دي نيوبر إنسان جاله سكان سنجالي سي أما غافي فيديو بيا خي فتا دينا فكاتي يعني ني غافي نيجرا أنا قاعد في قبضني جبتني Calto lagi calto man asjara tegareni تفضلي إيه فتيلي thank you قالت هما